Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Du'aa'i yeroo salaatatti erga seenanii jedhamu. Du'aa'iin yeroo salaatatti seenan jechuun erga Allahu Akbar jedhanii salaatatti seenanii salaata eegalan booda du'aa'i jedhamutu jira. Du'aa'iin kun du'aa'ul istiftaah yookaan du'aa'i baniinsa salaataa jedhamee beekama. Isaanis du'aa'i hedduutu jira. Inshaallah du'aa'iidhaan kanneen keessaa kan isinii laafe hafazaatiin itti dalagaa. Tokkoffaa subhaanaka allahumma wa bihamdika wa tabaaraka ismuka wa ta'aala jadduka wa laa ilaaha ghayruka. Subhaanaka allahumma wa bihamdika wa tabaaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa laa ilaaha ghayruka. Salphaadha, inshaallah yoo dandeessan isa kana haffaza. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Rabbii hiyyaati qulqullooftee faaruun illee siif mala, faarfamuu wajjin ati qulqullooftee maqaan keellee qulqullaa'ee guddinni kee yookaan jaddiin keellee ol ta'ee ilaahiin yookaan haqaan gabbaramaan si malee hin jiruu jechuudha hiikkaan isaa. Lammaffaa Allahu Akbaru kabiira walhamdulillahi kathiira. Allahu Akbaru kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbaru kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukratan wa asila. Rabbin guddina guddaa guddate walhamdulillahi kathiira faaruu hedduullee faarfamaa ta'e ganama galgalas faaruun Allahii qofaaf malaa jechuudha hiikkaan isaa. Sadaffaa alhamdulillahi hamdan kathiiran tayyiban mubaarakan fi. Alhamdulillahi hamdan kathiiran tayyiban mubaarakan fi. Salphaadha, isa kanas yoo dandeessan qabaadha. Arfaffaa Allahu Akbar yeroo sadi jedhan Allahu Akbar. Allahu Akbar erga yeroo sadi jedhan booda zul malakuuti wal jabaruuti wal kibriyaa'i wal azamati. Allahu Akbaru erga yeroo sadi jedhan booda maal jedhanii wal zul malakuuti wal jabaruuti wal kibriyaa'i wal azamati. Du'aa'i kanniin keessaa kan barbaadaniin jedha. Du'aa'i kanniin afran hundumasaa yoo jechuun dirqamaa miti. Kanniin keessaa du'aa'i dandeettan tokkocha filadhaatiin jedha. Feetan tokkoffaa dandeessanii, feetan lammaffaa dandeessanii, feetan sadaffaa dandeessanii, feetan afuraffaa dandeessanii, kanniin afran keessaa inshaallah kan dandeessaniin kan isinii laafeen jedhaatiin itti dalagaa isiniin jedha. Inshaallah barnoota yuutuubii Mujaahid Fillah jedhu kanarratti kennamu yoo jaalattan laayik godhaatiin viidiyoo kana eegala. Akkasumas subscribe godhaatiin barnoota islaamummaadhaan wal qabatu beekumsa nabiyyi keenya sallallahu alayhi wa sallam irraa dhufe kana hordofaa isiniin jedha. Isin jaalanna rabbii jecha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.